Bagana gandite. Makanku sena dejen injera. Gafin duma deepse qarshi kana wan argat sitfakata. Qarshi kana nati fakkatu garu ne yala. Yo qarshi kana muatte mantingut. Kiramana tantin kawala. Isinis kota dorgoma badafama akasumas komentirati warren jalqaba gafiliun dade bisanif kardia badibba ni badaf YouTube entertainment romia like share subscribe gochun dagatina tole gafile go sa shantu jiru bekom sa wali gala sporti umama logo siyasa kamin jalqabta logo dana igalon fakkati logo kun logo maliti Makasatiu? Maka. Lacoste. Lacoste. Logo kun logo maliti. Jalan divisi. Yal. Yaron ke umera malak akeyum budan mechi. Gafi bra sportina gafi Olympic irat atletin medalia warqi baye qabu yokin qabdu en yan kananisa bakala lakinagan Haile Gabrielsellasi. Yaronke umera malaka kenyum budanneche. Taba Champions League ratti klabin wanja baye muatikan. Manchester City. Nargan. Arsenal? Yes. Liverpool? Yes. Yes. Manchester United? Yes. Yaron, do not hear him. I'd like to hear him for that. Umama siyasa kam si gafad kawali gala na gafad Spotify rat willisan tagi fata baye kabu el tabinya rancho yadi Justin Bieber like channel gani lubut anjira mu injira yadi Demi dem teta murtesi demi dem teta murtesi Predictably rat elementi meqatu argamu Yad Predictably rat Ipavja Inalganni Yad Siasati umamarrak nsigafet. Umamarrak nsigafet. Binensi akka namatti kolfu kan?
gaafa ma salphaa salphaa keessaa tokko na gaafatte. Salphaadha miti. Meeshaa akka namaatti tolu. Yaadi. Jaldeessaa nama waan fakkaatu. Lakki. Yaadi. Yaadi. Aadaa dhufu akka biraan gaafatte. Namni jabaan tokko lafee meeqa qaba? 200 Makan presidenti Amerika jalqaba eyyu? George Washington. Argateetta. Addunyaarra biyyi dureettiin eenyu? Dureettiin maallaqamu? Dureessa kan jiraamu. England? Meeti. Yaal. Biyya dureessa? Ameerikaadha kaa? Meeti. Neezerland? Naargaanne. Akkam ture gaaffin keenya? Gaaffin ulfaata. Walakkaan isaa muluusaa ulfaata garuu ani naa gaddi ta'eedheeti garuu mana kiraan hin kafalakatiin jedhe. Inni mana kiraa dhabsiin ta'u? Kuma shan hundayyuu osoo naa kennite hin ga'uun immoo. Maal sitti dhagahame? Gaddaaf gammachuudhaan itti dhagahame. Maaliif gaddite? Birrii baay'ee narraa fudhatte. Kanasitti hafe immoo muraasa. Taaksii irraa yoo namtu. Yaa'u biyyaas kan taaksii argadhe irraa harka duwwaan deebi'u dheetan. Isinis kana kan daawwattan isin dhuftanii carraa keessan akka yaaltan dhaamsa koo isiniifan dabarsa. Isinis kottaa dorgoma badhaafama. Akkasumas koomeentii irratti warreen jalqaba gaaffilii hundaa deebisaniif kaardii abbaa dhibbaa ni badhaafna. YouTube Entertainment Oromiyaa like, share, subscribe gochuun dagatina.